dhiirti teenya kasasamuu qabdi ittiin gaafatamuu qabdi maaliif fi an akkamiin miira keessa nagalchitanii viidiyoon irraa waraabbachuu akkamiin dadhabdan viidiyoon irraa waraabbachuu namni akkamiin dadhabaan anarraa viidiyoo waraabbachuu akkamiin dadhabdan kabiroo irraa onumoo waraabbattanii muxxeen gayyaatee magaalaa muxxumaa guute magaalaa kana na isinii hima kanaafuu amma namni hundi walirraa waraabdanii isin buttee jaqqabni irraa waraabuu dadhabdanii mee isin dhiirti dadhabdanii jirtan sana bitatanii jirtanii fajjeessaa ofirra mooduruyyee hin dandeessan. Inna akkamiin anarraa akka waraabbachuu dadhabdanii kunoo tafaayee jiru gabbaate hangaatu gabbaate wardaan ulee gabbaate taabaluu gabbaate subayyaa gabbaate tahalimoo gabbaate tiyya akkamiin gabba'uu dhabde nin barbaadati jallee. Barbaaduudhaan qaba sukuriitiidhaan hin barbaadatti jalleen gabba'uudha qabdi maaliif muxxeen gisee nama gabbaate namni inni feemasa kun hangaatuun torbaan irraa tiktookni si 3 ture irraa hunoo 36 deemu jira na isinii hima tiyeenyu narraa waraaba namni narraa waraabdan dhabamtanii jirtanii jechuudha dila kana hunda roorroo maala roorriftanii jirtan wallaahi lasiif roorroodha tun roorruma malee jara kaan irraa waraabdanii an akkamiin narraa waraabuu ooltan na roorriftanii jirtanii itti gaafatamtan dhimmi dargaggoota itti gaafatamtan